Seenaa Oromoo keessatti bakka walaloon bakka inni qabuun isin yaadachiisuu barbaada. Seenaan Oromoo kan inni abbaadhaa ilmatti, haadhaa intalatti darbu walaloodhaan. Walaloodhaan. Gaafuma waraana irratti caphanillee, capha gaafasii sana, waraana gaafasii sana walaloodhaan hambisan dhaloota itti aanuuf. Duula soraa sadeenii, gaafa soraa sadeen duulan, soraa guyyoo, soraa sadeen, duulli gaafa sanaa duula soraa sadeenii jedhama. Nama takkichatu duula sanarraa hafe. Duula gubbaatu dhumate. Duulli gubbaa dhumateetii namni tokko keessaa gale. Dur yoo duulanii galan, namni walaloodhaan, geerarsaan waan duulli ta'e hima. Gaafas jaldeessa namni jedhan duula sanarraa hafee gale. Duulli hin hafne, duulli hin galle akkamitti geeraruu? Keessaa immoo tokko galan oolle akkamitti geeraruu dhiisuu jennaan, geerari jedhaniin. Waan jedhe geerare. Soraa guyyoo, soraa sororoo saafee alii. Soraa guyyoo barqaa wadarii diiree dagaa. Soraan bade sorooroon subbaan badde, gochii boddee bade, gorsa wallaalee, Oromoon gaaraa mukatti badee jedhee geerare. Walaloon sun, geerarsi sun hanga har'aatti darbaa dabarsaan nu bira geesse. Duulli kun waggaa 1200 dura ta'e. Duula soraa sadeenii jedhan. Areeroo Boosaroo waan jedhe, waanuma Oromoo kana laalee laalee laalee, kan Areeroo Boosaroo waggaa 200f wayi dura, waggaa 270 wayi. Waan Oromoon keessa jirtu laalee, hin citu hin ciccittaa, hin badu hin babbaddaa, babbaddaan farsoo dhuddi, badiin biddeena nyaatti, badii ga'ee beekee walii wallaaluu didaa. Wanni sun darbitee dhalaa dhalatti darbaa kunoo har'a as ejjedheeni anillee isinitti dabarsaa jira. Awwaa dide, awwaa dide, alaabaan tapha dide, burree mar'achuu dide, afaan sooddaa yaa'uu galaanni dide, waal mal gubbaa ejjuu dhaddachi dide, kunis waanuma ittiin waa dabarsaniidha. Wanni Oromoon dhabe argaa dhageettii isaati. Seenaa isaatu dhabe. Namni seenaa hin qabne nama jiraatti du'e. Seenaa ilmaan haraamuu isin barsiisaniiti amma isatu isin gaafatanii hunda keessantu beeka. Kan Oromoo yoo isin gaafatan garuu waan himtan hin qabdan. Walaloon waan ittiin seenaa dabarsanidha. Sheek Abdul Shukur seenaa, dubbii seenaa kana lafa barbaadu keenya kitaaba keessan jiru. Gaaf tokko waan jedhe Sheek Abdul Shukur, gariin keessan warri Arsii taatan hin beektu ta'a nama kana. Yaa aduu, yaa aduu, nuu kennimee oduu, oduun duraan jirtu waa si jalaan badduu, ka halkanii guyyaa alama naannoytuu jedheeti. Kan Oromoo kana silaa namni hin beeku, ka halkanii guyyaa alama naanna'u aduudha. Aduu mee nuu kenni, in beeytaayii, seenaa Oromoo kana nu dhageessisii jennaan, aduun homaa himuu didde. Seenaa duraan jirtu aduun silaan himtu, mee onneedhuma keenya kana, foon diqqaa nafa keenya keessa jiru kana, onneedhuma keenya haa gaafannu jedhee. Yaa onnee, yaa onnee, ka zabanuu rafne, ka dirrisuu malee dadhabbii ni manne, dhalootarraa qabdee hanga du'aatittu waaqatu si uumee, jedhu siin jedhe, dhaabbadhu siin jedha. Guyyaa ofii fedhe, fedhii isaa malee ofiin hin dhaabbattu jedheetii onneedhuma isaatti deebi'ee onnee isaa gaafate waa'ee Oromoo. Waggaa 22 booddee Abdaa Garaadaa namni jedhamu ka Shee Abdul Shukur aduun hin himne jedhe sun, ani immoo gaaf tokko gadi baheen aduu haasoytu dhagahee, guyyaa tokko gadi baheen aduu haasoytu dhagahe jedhee, seenaa Oromoo kana guyyaa Rabbiin Adamii fi Hawaa uumerraa qabee hanga bara Dargiin Oromoo lafarraa fixeetti seenaa Oromoo walaloodhaan hime Abdaa Garaadaa. Bara Dargiin biyya balleesse, Hayilee Fidaa fa'aa ajjeesanii, Sheek Xaahir. Sheek Xaahir amma dhiyoo kana, kaleessa dheenga ji'a 2 akkana hin taane, Kanadaatti du'e. Yaa ilmaan Oromoo, sabni kan koo martuu, bakka jirtan hundaa akkam nagaa jirtu? Yaanni keenya tokko, teessoon biyya biyyaa, xinnaa guddaan illee akkam jirtan, fayyaa? Dardaraa maanguddoon, dhiiraa dubartiin, waa'ee bilisummaa maalitti jirtanii? Takka tahaa ka'aa, keessaan lollohinaa, amantii fi kutaa waliin foffohinaa. Durumatti deemaa, duuba mil'atinaa, marii takka ta'aa, waliin tuffatinaa. Bismillaahi jedheen karaa koo calqaba. Yaa Waaqayyo jechaan ganaa koo ol qaba. Nuu tumsi jedhaani, irreen keetu jaba. Namni si abdate mirga guutuu qaba. Waaqayyo waa hundaa situ harkaa qaba. Maa dhugaa awwaalti dharti? Nu galchi biyya keenyatti ka jedhe Sheek Xaahir jabaa keenya, akkuma Abdi Qophee jabaa keenya seenaadhaan yaadachuu qabnaa jechuudhaaf.